يايوس كيف جرى هذا قبل بدنا نمني ندت يا ام سعود يقطع لي رو نتدبر جرى هانتل هاي ايش جرى سعودي تم دي مسلا سعودي كيرا سني دي مي برت لغت كيرا سني ديرت لغت جرى تي بر ويا سعودي تم جرى سين دور دي مو جرى يوتيوب اذا تو مال في رافوت انا بقول ساي بخيتي اكمتي نتي ديستا كان وانا كان اندر دلو جرى المن رفع جاسه خطه نتو خط ما انجي ما نتي نمين هر كل كيس عقب دني مري كون اما كان تشوف كيكون ما عقب دني ويا افرا له بلا ما بالبنتين ان غافتين عايشين ويا افرا اتر دول را ما بكني جرون بيتا يا اتي بيتا كفو دي بره كفو دي لا لا بره ويا افرا ايش بلنت لها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دكتور خبج انت تخيني دي بني ابن تجرا ارى ما القبض تيرفتي چون كسنين ارى نقفامتي انا في هذا الرياني هاتر يعني سكا ما القبض تيرفتي فايو بريچون كسنين اولو اتي يادا راجل ايش ني كوبا قبدا ما نغا فتا اي ستين كوبا قبراجو هاي اما اري الناس اندي بتارت لا چون اما ايش جيران سينجيبر بكن جرمان تم بي غري انا اي سو قدرت تم بي يا فرگي من رابي انا ملي كلمه من رابي دي ما مالت من رباس اني ما نم بي غري تن تن ديت يعني ما انت لا رجله ون لا كان مد يمني برجلني فود اوف غلي كبرت اي ست كان مد يمني دلا بر نمني كلاغا هاي فودا برقله جايس اكنتي اوبلو باتس فودا برقله سنين بي اتي تو فوسس دي ماغا سلا كاسن نفوس سجين دفي خراغوتي فوسسان اوكنا تو اخر ما نملي دي مي دلا برقله يعني اتما ولل تما ما لي ركن خيسن واول لول له ها اكرمتين اماندرا برانك تا كيمنا خيسن تندلينه اي اني اها اها برانك سر دلي سنر وكوني لالو يعني سايا دبراتي انا لين غاكو سني بروجراچو باردوك زيني گله مالي يعني كسي سوني جين غافد مالي دي هران رجو سن سريم دي خراسن رادي بي جنن سي بي حازيت ما دبي ور دبي نو كوري ها يعني اسكا انا من كهتي دي يو خراسري تنتي هندم نه او خرا براتي ندم دي وجينجراتو ما يسون عفتو مانجي اتي دوران بران كيرو غورو توريسا سين بوزيتيني ان سين بوزيسا بران كيرتينغواني ايكو ما فو خيسار افتيغا فوني ما كمت كان من ما خيسار افتيغا فوني لانو خيسار دكو سو ايمان قبو يو اتو مان دوراني فوري مندري جتي تدتو كو باتن امني كرما فودا دي مي كرما تلغلا دي مي اما سي بي سندو ولا جولي براس دو ಗುಯ್ಯ ಅಂತಲ್ಲಿತ್ತೆ ಫೋಲ್ಲಾನು ಗುಯ್ಯ ಫರ್ಗೇ ಸಿಂಜೆ ಏಗಮನ ಹನ ರಾಬೇ ಮನ್ ಸಾತೆ ಗುಯ್ಯ ಫರ್ಗುತ್ತೆ ಲಿಸ್ತಿಂದ ಒಲ್ಲಿರೇತ್ ಬೋಕಬ್ದಿನಿ ವಿಡಿಯೋ ನಂದಲೆ ಗುಚುರುನೆ ಯಾನಿ ವಿಡಿಯೋ ಬದಲ್ಲೆ ಮನೆ ನುತಿ ಹಾಕ್ಮೆ ದುರಂ ಬಿರಂ ಕಿರಂ ಕೇತನ ಫಕಾತೆ ಮನೆ ಯಾನಿ ದನು ಹನ ಹುಂದಾವು ವನ್ನಿನ್ ಮಾಸರದ್ದಿಸೆ ರಾಜುರ ಅಲಬ್ಬೆ ಕುಮನ್ ಕಬ್ವನ್ ಲುಗಮ ಖಜಿಬಾನ ಅತ್ಮನ್ ಬಾಫಡೆಯತಿನ್ ಲುಫೇ ವರಂತನ ಮಾನೆ ಫಯಾನಿ ದುರಾರ ಕುಮ ದುರಾನ್ ಯಾನಿ ನಿಜಿರಾಮಿ ಬಿರಂ ಕಿ ಒಳ್ಳೆ ದಲಗು ಜಿರ್ತಾನೆ ಸೇ ಅನ ಮಾಲಿ ಪಕ್ಕುಮೆನ್ನಿ ಮನೆ ಜೀರುಬಿ ಕಂಜಿರ ನದ್ದಬಾ ಫಡೆಯತಿನ್ ಅಮನು ಇಹುಮಾ ಅಮನು ದಡ್ಡಬೆ ನುಫೆ ಮಂತನನ್ ಕುಬ ಕಪ್ತನ್ ಜೇತ ಮಾನು ಸೇ ಅಮ್ಮನ್ ತನ ಅನವೆ ಕಪ್ಯ ದೋನ ಹೋತು ಅನ್ಲೇನ ಎಲ್ಲಾನು ಕಬ್ಬಲೈ ಸೇ ತಿನೆತ್ ಹೋ ತಾರಾ ವಾರ ಕನ ಜಿರಾ ಅನ್ ಕುಬ ಜೇನ ಅಮ್ಮ ತಕೈ ಮತ ಮುಂಚ ಆರಿ ಕರ್ಮತ್ತಿ ಹೊಮ್ಮು ಫಿ ವಾಹುನ್ ದನ ಅಮ್ಮಲತು ಅಯ್ಯ ಫಾಯ ಬಸ ಗರುತು ಅನಿ ಯೋಗನ್ ವಿಡಿಯೋ ತೆ ಸಂದಾ ವರ್ದತೆ ಅತುಮಾದು ತು ಖೈಸಾ ಕೊತೆ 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 ಅಲಬ್ಬಾಸನ ಫಕ್ಕಾತೆ ಜಿ ಹಾಯ್ ಸಾದಾ ಅತೆ ಅಕಬಲೈತಿ ತಿಯತ್ತಿನ ಸಲಾಲ ಹಾಯ್ ವಲ್ಕೈ ಸಾರ್ಕ ಕಬ್ದನಿ ಚುಬಾ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಲಕ ಮಬಲೈತಿ ತಿಗರುತು ವಾನ ತಿದಲೈ ದುಕಾನ ಅರ್ಕೆ ವಲ್ಕೈ ಸಾರ್ಕ ಇದು ಮಲ್ಲಕ ಬಾಸ ಖೈಸ ಕಬ್ದನ ಫಕ್ಕತೆ ತಿಲ್ಲೆ ತಿ ಖೈಸನ್ ಕಬನ ಮಾಲಿಫ್ ದವಲ್ತೆ ನುತ್ತಿನಿ ಮಿನ್ ದವಲ್ತೆ ಯಾ ತಿಮ್ ತೇಜಿರ್ತಾ ಮಾಫಿಲ್ ದವಲ್ತೆ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಲಕ ಸಾಯಿಬ ಖೈತಿ ಅಕಮಿತಿ ನತ್ತಿ ದೀಸ್ತಾ ಕನ ವಾನ ಕನ ಅಂದ್ರ ದಲ ಗುಜಿರಾ ಇಲ್ಮನ್ನ ರಫಜಾಸೆ ಖತೆ ನುತ್ತು ಹೊತ್ತು ಮಾಂಜಿನಿ ಮಾ ಅನತ್ತಿನಿ ಮಿನ್ ಹರ್ಕ ವಲ್ಕೈ ಸಾರ್ಕ ಕಬ್ದನಿ ಮಿರೆ ಕುನ ಅಮ್ಮ ಕನ ಚುಕ ಕೈಗುಂ ಬಚನ ويا افرا له بلا ما بالبنتين ان غافتين عايشين ويا افرا على بلومتي عتيت هذا دمات موكم اتماني فيه دولتين هاي جارسانا راخذ اجيكم تن بالبلاد اتمتلني هاي انت قبال لك دي جالب سايبه ساتي مو درك مو على على باس اما اللي ديبته يوتيوب اذا تو مال بالرافوت قلت لي من دوك نمني الموقع وجدت وقف ولا وانجرا يوتيوب اذا تو مال في فرق ديبس ಹಸನಿಯು ಸೋಶಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾ ರೆ ಟಾರ್ಗೆಟ್ ಇದು ಬರುಫ್ತೆ ಮಾಲಿಫಿ ಬರ್ನಮ್ಮಿ ಓಹಾ ಬಸ್ ಜಚ್ಚು ಅನೆ ಖನ್ ಹುಂದ ವಿರಾಂಕಿ ಡಾನ್ಸ್ ಏನ್ ಸಿಂಜೆ ಬರನ್ ಅಯ್ಯ ಗರು ತು ಅಮ್ಮ ಏದನ್ ಫೆ ದುಗಾನ ಪಕಾತೆ ದುಗಾಸೆ ಮೊಕಂ
inni amma leeru gaana fakkaate tin jirti inni hangam ta kana tufate ksi tarak na je alaba ilmaan na rafacaase tufii bidiira honi haa amma sanin na dubbachu dubteetis sin dubbachu dubne bas garu sunan gaaba de hanani bagan cafsi fuude ga inni nu wanta kana goru nan do naalle gaafachu ndendo si gaafachu ndendo wanni khaytis ke khaysaat wanni sa khayt khaytillan khaysaati mokkam amma onnu honi yati malaka rafratu inni furatu stakku bikara kun qabu sin middu ro mokkam garuu tu nama ejjiitu yaamteeti waan akkanaa jireechu qabda malee badii teessee jirachuutu itti fufuun qabdan. Amma ati na dhageessa. Anamma tasaa waan takka irratti na haasa'in. Maal sitti haasora? Tasaa na irraa cimadhiisi. Maal sitti haasora? Asaan fuudhees nan gaafatini. Waan takkas dubbiin barbaadu. Obboleettiiti siifii yaaddoonu harka keessaa qabdan gurbaan. Maal akkami harka keessaa qabna nuti? Akkam gurbaan keessaa qabna? Akkami YouTube isaa fuute jettee. Naa jechuun inni aaree deemi himachuu qabde malee akkamitti harkaa fuudhuun qabdu duree silaati. Maaliif hin himatin? YouTube isaa bagaan fuudhe inni osoo nan osoo mana kana keessa jiru ija na gubbaan qaarsee dhala biraa alatti laalee ala bahee bar jala. Bara amma maaliif fuutaa siin hin jenne amma fuudhuu badiin goone. Bas namni tokko hoggaa wal lole himachuu qaba. Hai isaan namatti madda anisa anuufirraa hin dhorkaanu namatti machuu dhiisi. Abbaa bana kati hundi faayannu kun akka fadhate uus. Dhorkee firaa. Firaa dhorkite dhugaadha. Hara seeraati hundi firaa dhorkuu hin dhiisa. Ati amma abbaan mana keeti gaafa ati baatee ji'a lama ilma irra naayitee ala galtu sani takka dhalaa takka akka ijaallaale. Dhalaan meeqaan tamtu mana teessoo maal? Haala tokko dhalaa meeqa mana fidee amma san dhiise san hin kaasiniiti. Waa'ee sanii dhiise maantan garuu too maantana. Raajuu dawwaleetiin bikkeen jiruu fida akkam jetta? Inuma irratti bilbila jette. Arsoon mana kana jiruu barna gubbaan ija qaarsee dhalaalee deddeemuu jiraa miti. Wallaayi mana kanatti waliin deebistu achumatti na dhuma beesan biratti hafa malee. Ijaan agartee jirta moo isa haaseessu dhageesse moo ijaan agartee jirta moo yaani maalirra jechuu dandeesse? Guyyaa filaarraa dhuma mana kanarraa bo'u na tumee beeba. Yaani dhugaa wal tumsitumee bee isaa dhala haasisu gartee raqama isaa agartee maraqama dhala agartee. Waa hedduun irra naqqeessa. Waa hedduu. Isaas itti dawwaleetiin waan jira hunda gaafadha. Waa inni juus irraa hubadhee mucitee qofaa miti. Namni tokko hoggaa wal lole si qofa gaafachuu hin qabu ba. Namni tokko hoggaa wal lole walumatti haasa nga kana keenya miti abbee nama adda baasan hin agarre. Namni jibbee deeme maal godhuun fadhattaree? Akkami si jibbee deeme gaa. Ni Ainiin akka obboleessitti ni ilaalu. Waan rakkoo isaan hin gaafadhe isallee. Yeroo telefoonni isaa hidhaata obaas. Yoo telefoonummaa sanuu banaa ta'e telefoonii guyyaa sirraa gabbee mataa gubbaa gati dhe. Kan hin dalagu. Tolaan mana itti dawwaluu baadhee soggaan galatti dawwaleeti. Waan inni jirraa hubadha. Isaan hin dalagaa reer kitee mana fiduu na goote. Hin dalagu bilbilli isaan maal kana. Nuboo maaliif na cinkisaa dhuftee. Cinkii miti garuu waan kana gaafachuu jirte akkamitti hin gaafanne. Telefoonni eegaa guyyaa san beeraa cufate. Haala itti dawwaleeti immoo hoggaan galee. Yaa turaan si dawwali bikka ni rubaas hin jaa yoo as keessa jiraate gaa bilbila namni hin hidhatu yoo ammoo suudii qotee jiru. Naddoo bira jira hantan hay eessa jira suudii tam deema silaa suudii ka dhiiraa sanii deemee barte lagatee ka dhiiraa sanii dhiiratee dalagatee jiraatee bar wayyaa suudii tam jiraa si naddoo irra deemu jira. Sa'a inni gabbaan ijoo sanitti sa'aatiin maani bari ndakka fudhatumaattu. Waa hundaafuu. Namni waliin lolle jiru ati maati kanatti si loliniiti. Waa hundaaf namni waliin lolle hin jiru. Anuunumaan galee anumarra laalladhu. Egaa faayo hedduu jarjarri jirtu asiin harka. Jarjarri hojii sheeyxaanaati. Jarjarriiti. Yaani raajuun nama hedduu jarjaru isaanillee natti fakkaanneeni hangaan isaa harkarra. Xabiyaan isaa nama akkasii jarjaree waa meeqa balleessu miti. Nama kana namummaan nama jidduu seenee walitti nama araarsaan walitti isin araarsa kam jetta. Raajuu bikka inni jiru barbaadeetiin fida. Yoo bilbilummaa isaa dalage. Wayii maal jettessa namni fi manarraa bee barbaadeetiin galcheetta wayii wallaati tu miskiina hedduu takka miskiina wallaayi. Namni kalaqni hin jiru namni hundi ifuma manarraa ba'a namuma mana nama deebisa kan hin arketti aaree beemu akkam gijeessan mun keessuma sodaateeti. Dhiira maqaa maqaa ta'u jechuudha dhiira taatu abbaa haadha manatti sodaachuun rakkoon qabu kuni. Dhiirti yoo ta'u sitoo uffattee ilmaan sirra gartee si biraatiin si biraatiin. Sani walumaan hubanna raajuu sitti dawwaleetiin. Tilifoona maa hidhata. Tayyib. Tilifoona maa hidhata. Waan tilifoona hidhatee rakkoo isa irra buddeetee wayi beeyna. Si dawwalee gabe. Ilmi namaa tilifoona wal qaba qabaataa tilifoona cufatee. Rakkoo isa irra qunnamanii beeytaati maan tana. Eegaa gabagabee si dawwale. Aartee dhadhoolee raamani bikkanni jiru ni beeyta. Yoo haa ta'e beektaa telefoonni namni tokko dhaabbatee ture. Fuudhee jira bara fuudhee bara akka fuudhee jira alaa bara guyyaa afurii isa bulantee lahee halkan afurii bareedee. Fuudhuus namni tokko ilmaan fi irraa telefoona hin cufatu.
yoo si jibbe ijoollee isaa jibbe. Maa godhanii irra ijoollee mucayyoon telefoona ni qabdu jechuudha. Ee banna gabaan isaarra gahuu banna mana nama bilbila ilmaan feerraa cufatu takkaatu wal agarra. Namni tokko aada banaa fi jibbuun waan jiraate. Ati gaafa mana dhaabaate sana aaraan hin cufanne cufattee bakka hin dhabamneetu. Aan dhabamne irra bikaan jiru nama beeytanii. Kan gandarabaa yeroo muka beekaa hooggaramii dawwalee waan itti dhufanii kaasaa. Afaanii gandarabaa namalee bakka dalagaadhaaf jiru sana namtti beeku jira hin jiru inni isa akkasuma. Itti seemanan telefoonni isaa yoo sibiila hin jiraanne akkamitti yuutuub isaa cabsitee harka deebisuu dandeenyeetti. Telefoona kamtu isa harka heerame. Telefoona xiqqaa uguu yeroo hunda karaa alaa deemuuf ifa harkaa qabu ni qaba mush telefoona guddaan jala deemu uguu dalagaa deemu telefoonaa fi waan dalagaa isaa guutuun mana keessa kaata ammoo san akkuma dhiisetti achumaan. Jibuutee teemire tolchee bara nama bar tolchee maata saana tuttuyitee mana kaftan araadii isa kaabbali. Asiin gaafaddee bara maal ta'a? Maana gaafattan fadhooni waa'ee shukula isaa keessaa ba'ee. Eessadha inni roggaa shukula isaa keessaa ba'an. Haayi bakka dheetu dhabde na bira dhufne. Sibiraan dhufe garuu haati manaati babban mana walumaan tolani. Inshaallah. Nama sin jaalanna dhufu dirqina jaaladha jechuun. Laasii jaalannaa nuu wajji jirtani. Namni tokko wal jirtiin wooma jiraati malee. Namni nan jaalatu wanni jaamu as keessa hin jiru. Si jaalannaa kan maallamu hunda waliin dhaltan. Na jibbinaa. Namni tokko waltiitu waan jiraate inshaallah itti dawwaleeti irraa jirra. Haati ilmaanii ni jibbamtee rabbali ilaal mallaa kana garta duraan gurguddoo ammoo waa isa gadhiisa. Haati ilmaanii hin abadannumaa hin jibbamtu. Baala gummaa tokko na isa godhu jira malee yoo dhugaa sanii dhalaa yalee jiraate. Haati ilmaanii kam hin jibbamti. Ilmaan bareedaa kanas irraa qaba bikkatti si jibbullee hin qabus illee jibbullee hin danda'u. Ana gara kayyatti. Saniifuu waa hundaaf yaaddoottis immoo bikka inni jiru baasee borsuu deebi'ee. Yaaddoomaa hin dabar yaaddoof inni ol quba qabanii abbaleetiti. Osoo ol quba qabaachuu baatanii guyyaa silaa inni asii na tumusani maaliif viidiyoo san argee jira maaliif dhufee eka isaan kun wal lolan jee maa dhufee nun dubbisin. Mataan isaatu quba qaba abbaleetiti yaaddoo inni mumalee silaa quba qabaachuu baatee dhufee intalti tun. Kijjiba moo dhugaan akkana godhattii jee mana kana dhufee maaliif nan gaafatin akkati amma har'aan kana miilaan dhuftee na gaafatte kanatti inni har'a baratu guyyaa afuraffaa isaa dhuftee bara. Gizee takka namni hundinuu atillee ta'e anillee ta'e namni biraan kee dalagaa beekadhu wanti biraan kufa dalagu jirtan jeenillee dhiisuun mala. Yoo dhugaa kan walquba qabaatanillee kana hin kafalu akka mataa kiyyaatiin beekama akka nama akka isaan beeku. Garuu yoo dhugaa kan hin quba qabaatee fi yoo biraan kee dhiyee akkuma kiyyaatti osoo jiraate. Isa gaafadhee yaada isaa irraa baree si deebi'uu ni danda'a. Jaartiin duraanuu jaarsaa firaa qabdii jira. Ati samarra qabuuf jirta. Ani natti qabna. Isaan manaa baasee abbaleetti. Isaan manaa baasee. Isaan manaa baasee na qofaltaa barbaachisaa naatiif. Naa isaanis waan ta'eef inni manaa baasee isaanii waa hundaa'u keessa qoradheetiin. Saa dalagaa dhuunfaa osoo manaa baasuu baate guyyaa silaa inni na tumee viidiyoo galla kifnesanii maaliif dhufee uummanni ijoollee. Isaan waan isaanii garaa biyya beekamaa. Asirraa bilbileetu naa barbaada hin jiru akkamittiin barre yoo inni kutee waan nama tolfatee barmichi. Bannaa barbaada jechuun barre waan akkanaa kanaan naquun nama ijee namni nama dubbachuu hin daree. Waan hin jiru maaf hin jira ani ganaa ijoollee kan fadheen heerumuu. Naa waan akkanaatis hin jiru haati ilmaanii abbuma manaati wajjin tolti maal namni tokko eegaa daa'ima horate kabiraa heerumtullee asittillee hin toltu. Sagaltu haadha duuba ciisaa jechuu Oromoo. Sani hajjiru Akka jettee ofitti hin kijibiin maaliifji namni tokko osoo daa'ima qabdu moo akkamatti abbaa ba'e ta'uu danda'a hirmuun gammachuu wajjin jiraachuu hin dandeenye. Amma saada narra duunuu dhufte moo ana cinaa dhaabbachuu dhufte moo isarra duutee ta'e anaa kana garte amma maaliif yuutuuba isaa cabsisaa maaltu siin geeti naaf isaa waldee. Karfaa kanaa siin hin jenne bara gaafiin si gaafadhe malee ani kan amma maaliif cabsitaa jee wanni si hin gaafanneen. Gaafiidhaan si gaafadhe. Telefoonii as jiraa. Amina jenna cabsee bara. Yuutuubaan ana mata hanga inni. Yuutuubni bara isa bira jiraatu si bira jiraatus waan ta'e tokko inni silaa isa bira jiraate akkamitti yuutuub si bira jiraataan kanaan si gaafadhe malaani. Haniina ilmaan guddisaa deemi bakka hiriyaan ta'e keessa san geejjeen yuutuuba kana eega banatte takkaa mana taa'e jiiniini inni irra deebi'e. Ilmaan ma keessa taa'e ashaangulliitti ilmaan keessaa nasee ashaangulliitti magartee ijoolleen guyyaa qabachaa ni oolti kana nasee. Ilmaan keessa taa'inaan jechaa ture guyyaan viidiyoo irraa waraabu. Ati ilmaan ma keessa taa'inaan jechuu akkasiisan ani akka. Gaafa maal dubbatirree. Bakka hiriyaa isaa akka jiru. Hoggaan ilmaan keessa taasisan jechuun maaliif hin dubbatin. Ani maaliif namaa gadi. Ani namaa gadi maaliif ilmaan keessa taa'a akka ati dalagittis hojii dalagaa duraan hojii dalaguuf jirtu moo akkamati. Barnaa galeen. Ayyaan meeshaan ilmaan lama godhadhe.
akka duraanis inni wajjin deemuu hin dandeenye. Maaliif ilmoon amma aduu kanaatti qodaame wajjin deemuu hin dandeenye. Kaniin hamila isaa eegee bakka fedheen deemee dalagadhu jees deemee dalagadhu jeen hamila isaa kaniin duraan cabsin hamila isaa eegee. Duraanuu si haalata godhe maaliif jette bikka feete deemee dalagadhu gaattuun sana ati mana kana keessatti maaliif jette wajjin deemuu hin deessan bikka san. Kumas homanni bahee baala gummaa sana eegale. Ammaan dura haadiqaa nu geesse na gubbaa ija qaarse anamma sana koopiraan kittiin itti garsiisee irra dalage malee ni isin gaafanne yaada kanarra dalageen ture inni akkasitti isin beene laa gaafa na gubbaan qaarseeti ija qalaa kanatti calman jeemte ammoo mataa file hofoo baqallee haate abbaa ilmaaniitti fi beeku dachiin irra deemu laa. Biyyeen na tuqin jechaa deemu obboleettiiti dubabbaan namni amma fakkeenyaaf yoo ilmaan qabaate ba'a. Akka namni ilmaa qabu deemu. Yoo ammoo haadha manaa qabaate akka nama haadha manaa qabu deemu. Yoo saniin ta'e. Keroo wanti lafa namni tokko irratti nagarra eessaaf deemu. Filaayi namni alaamaa larga jaartumaatu irra jaartu. Yaani jechuun namni tokko ani raajii waggaan isaa arguu hedduu ilmaan isaa jaallata hedduus jaallata illeedha. Dila kana isaa kana ija qaarsee deddeemu. Fuudhee fedhaa. Akkam fuula fudhataa. Ani amma dadhalee waree midilloome. Dubra barbaada. Dubriin jiru ree dubriin jiru ilaalu. Biyya kana keessatti beekadhu dubraa fi fokkottu fi bareedduun ismaallee inni wal qixaamire. Maallaqa guddaa baasan hin jenne tussanii fi janarraan qaarsee kutu. Gaalaa kana keessa osoo hin jiru inni inuma hin fuudhuusi ifuma sossobeewwan hin fuudha jee ifuma sossobee ala taa'u jiroonni fuudhee wajji jiraata jee magaalaa kana keessa osoo hin jiru. Isumarraa hubannu mi'a akkuma ta'etu kan yoonni mis jee akkasitti har'a faayan hedduu aartee jirti rabbi haa deebisuuf jenna isin illee du'aa godhaa fi abbaa manaasi walitti aaran deemee jira rabbi haa deebisuuf jaa du'aa godhaa fi isin illee daawwattoota hordoftoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.